hin qabdanii ummanni maa qorra mee gammachuu keessan anattu mul'isaa wayyoonan dagadhee koomantiin hin jiru laakimaa fi dhagaa guyyaan gammachuudha waan feetan darbadha simannaan kiyyallee markaza burqarraa welkaman akbar أستاذة فميرون مركزها أحلم بكم جنة جميع المسلمين هندي مسيسوتا ميتكا والله لا اشتراكيو كيسان إسين هوبتشو في إيمو وسيد دربي فيسبوك أف تيك توك أدكيا كي سرفا نمويت قرأتي كنافو غافت لجر رجل أميرا قويو بربادن أكنو تيمون حركا كيسر القبا باتيانا نجرا إسو مسيني لأنا كبجمو قدو كيسموني الله أكبر حميلة kabajamuu qabdu keessummoonni keenya waamicha waatanii dhuftanii fageenya ustaaz Burar Rashiid akka jedhanitti hunduu qophaa'e aan haa dhufu jechaa jira kunoo jala kana egaa keessummoonni hunduu gattaa dhiiraa fi shamarri addasi qaataan ankaniin jedhee baadii wal gaafachuun halaala moo harama waan jedhuun na dhibee isin waleeggadhaan beekumaaf hin jedhe yaa shamarran keenya Allahu akbar yaa shamarran keenya obsaa buna dhiyeessaa aadii deebisuuf hin deeminaa dura mee keessummaa gaggeessa aboon dhaqqabdanii aadii walii deebisuu nyaata nu dhiyeessa akkas jechaa jira kunoo tokko keessan ani isin boharsuu fi warri markaza burqaa warra kabajaati shamarran teenyallee keessummaa simachuu durirraa beekani beelan himatanii takkaas dhufanii markaza burqaa jirra jedhan bar sagalee ol fuudhanii ijoolleen markaza burqaa Jolle markaza burqaa ustaazan hangafee warra biran barge jaalalaaf kabajaan congratulation bagetti geessanii eebba bara kanaa baga gammaddanii hundumti keessanuu dhiiraaf shamarani congratulation ustaaz Burar Rashiid qartee qopheessite hayyuu kumaatama dhugaa dubbachuudhaaf galataa siin mala yaa markaza burqaa koolleejjii beekumsaa iddoo qaroominaa wallaalaa meeqatu dhufee asi qarama sitti baasan maqaa halkan siyaadannaan hirribaadan maqaa shabaqaa dhabullee suuraa kan keelaalee imimmaan gannaqa lafti fagaatullee sirraa na hambisu jechuma sii dhabe waan jedhees ibsu ani kanin jedheef markaza burqaatiin miira keessaa ba'a isin singiloonni hantuu jennaan gara miyaatu hin jiru jedhe anis akkasuma yaa sabri ayyuub jedha yoo nagariin nama janajjanas gaddaa fi gammachuu walirraa qoodachaa rakkoo fi bal'oo hundaa keessa dabartanii kunoo har'aatti Amirri markaza faami qabeettidha adde hayyuu Abdullah qacaleen takka jirti naani abdii jaamtiin qabanii deemanii akka man ofiitti galatooma isinin jedhna rabbii guddaa gaditti waa takka na dhibee jiddumaamee takka ustaaz Burar Rashiid hayyuuf naaniin tuni dabilii moosinkilii mee isaan nu qoradhu sagalee nu ta'inaa ja'an barattoonni markaza burqaa anis tale jedheeni ammarraatti yaadaanullee rafaan jirru deebi'eeyna Allahu akbar hojii cimaadha kun. Isin hin daganne warri qo'achiistan galgalaaf ganama kayrii dalagattan maqaa keessan yaamuuf kinniisa taatanii natti baay'attanii yeroo zaban ammaa hedduu gabaabbataa bari'uu fi dhihuun daqiiqaa fakkaata. Time is gold jette faranjiinuu waan dubbachuuf kaane xiqqooma dubbannee carraa walii laanna. Dubbiin baay'ate farratti fe'anii xiqqooma dubbannee bira darbuu yaalla. Waa'ee barumsaarraa xiqqoo waa dubbadhaa barachuun dirqama. Jedhee walaloon barreesse alhamdulillahi rabbii kiyya faarsee kunoo arrabanii isiniif dhiyeesse jecha babbareedaa walitti qindeesse afaan kiyya qulqulluudhaan olamootas faarsee ustaazonni keenya warreen as jirtanii baga nagaan dhuftan dhiiraa fi dhalaanii baga nagaan dhuftan hundumti keessanii ammas barattoonni warreen as jirtanii baay'ee galatoomaa galata qabdanii galanni keessan baay'ee takka guddaa baay'ee baga nagaan dhuftan kan dhiiraaf dubartoota guyyaa har'aan tanaa meenamuu gammada warri Itoophiyaa jiru har'aan tana gammachuu utaaluudha jirra waan biraa hin sa'ii yaa gaggeessa har'a mimmi amanjanii isin diyaaspoora isiitu barka'ee har'a biyya alaa hara Itoophiyaa kunoo deemaa jira warri Itoophiyaa har'a gammadanii maallaqa dhufitti jaanii eeganii garuu biyyoon tole keessaan na dubbiste yaa jaalataa Jamaal eeganuun wal barte shakkii takkan godhin bar maallaqa kuuftee maallaqa hanga feeteen sitti gadhiisa atiitu dhufee bar anaaf walaleessaa jetteerree wanta na gashtiin natti himte yaa gaggeessaa har'a annumaan gammadee hara Itoophiyaa gashtiin teenya dhuftee waa hundaa'uu godheetiin beekeessi eegaa isimaan akkanne beekemmas maallaqa har'aan tana karaan deemu kumaan gannaqa. Allahu Akbar, hai batamu. Yaa gaggeessaanii nageenarraa ati qarshii kudhan duraan na bira kaalayti har'aan tana kunoo bar doolaara 1000 namarratti ergaa deema akkanumatti as jalan jirtu garuu wallaahi bilishooti bilishaa meeqaafuu qarshii meeqaan argee
kaanis irraa fuudhee isa kaanis dhorkee maal inni na bira guutu yaa gaggeessa hommee booda qarshii kuma sadii akkana sibiilli keessa. Waan biraan waan biraan sayin ani kun tujjaara. Waan biraan sayin ani kun tujjaara. Ifiniin daganaa kunoo laala mucaateen nyaadhu jira biyya alaa. Hoggaaniif dhuftu bar maallaqa ganneeti. Hagurratu ana ishaaf jetti tanaaf gashtiin teenya akka noowwasiifti hawwi addaa tanaaf barsi eegu jirra dafiitiin hoottu yaabbadhu xayyaara. Mimmi amaan teenya waa hundaan siif tolaa yaa mucayyoo bareedduu qashtii karamella yaata dhukkeen qabne yaata dhukkeen qabne bareedduu xaliila mucayyoo qaalamnisii caale bar dooraadha takka teetii tanaan an barbaadu jira waan biraa seetanii warreettan as jala hokkoblutti dhiisaati sasseeqaaf garbandaa hawwanniin barbaadeef waan biraa maa seeta. Mijiyyoota naatu diin islaam dhaadata ammaas isii diinis barakkaan jaalata akkanumaa wajjin Itoophiyaa dhuftee haadha abbaa isiitii hani yaadaa turte har'aan tana honoo biratti argamuuf qophoyte biyyoon tuyyaa gaggeessaa ni beektaa isaati yoo as dhufte ganaatu jaala Itoophiyaati isiitu liqeessaaf yaadataa jireechi. Ammaa qarshi beeka. Gubbar yaa mimmi gurri khiyaala beeka. Niin gorsa miti yoo danda'amu. Mimmi amaan gaafa Itoophiyaa dhufte akka tasaa yoo ni barsuuqii banatte warri filaa keetii sibira gagguurame sinjaa yaa gashtii na dhagahime yaa gashtii teenya maallaqaan nurraa hir'ate fatara hin nyaanne ijoolleen na rakkatte naali keessi jee dukkaanarraa gura bonus ni deebi'a fidi sinjaa kuduraa tanaaf miskiina ittiin na rifachiiftaa wallaa hogga Itoophiyaa dhufte dukkaana banini huccuullee bitattee nutti gurgurini salapa huccuudhaan barsi kullisanii makiinaa naggadii Dubaay Itoophiyaa jirtu akkasiit kanii namni ilma namaa barbaadu sana eetan barbaannu bara haalaanii hoggas namuu beeki dusi jaallatanii jabaadhu si ja'a wallahi bari'anii garuu suuqii bantee tuman akka saariin yaa obboleessa. Allahu akbar akkana qaabiti harkaan bahin yaa mimmi akkana laa ergaa daa'imaati. Waa dhugaati beekte. Miyyoon teenya gaafa Itoophiyaa dhufte hogii biyya gurguddoo irratti ammas naa jaartee nuu jaartee naa jaartee hin jedhe. Naa jaartee maaliif yoo naan jette miyyoon tun nuuf taate waan biraa maa seetta sana jaartee tana tujjaartetti Itoophiyaa isumaadha qabna. Isiitu naan jee beekiree fontana yaa jaalataa jamalsa maaliif rakkattaa yoo hogii naan jettees ammumaa harkattaa iPhone 17 barbaruun sii bitaa akkana naan jettee gana taphatte. Sama nama dubbiin jeetii yaadadde onaaf godha garuu ni irraanfadde miyyoon reefuun tana akki jechuun siiti hoggaan hin dhufe yaa Itoophiyaa jaallee keenya gashti wanni inni sii godhu waan biraatii miti si muruuf teenya wajjin keeka darajaa sadii jette akka malee. Allahu akbar hai wadoo. Ustaaza sii tokkoon faarsaa dhageenye Habiibi Asladdiin ja'ama bari maqaan isaati. Maqaan isaa ka dhugaa bara Asladdiin Ali isaa irra qaalii daaban beekuuri. Ustaanni isaanii baay'eedha bareeda. Yaa gaggeessaa ta'e dhugumaan ni beekta. Ustaanni isaadhaa baay'eedha bareeda. Hedduudhaan jaalladhe onnee tana keessaa yaa Ustaaz Ali Asladdiin baay'ee na bareedde. Waan biraatii miti karaa qaamaa kana likkinnatti himatte ana kaan siifi maasidaa dhalaa taate. Ummaan tiyya duruu manguddummaa dhuftee qarshii 100 sirratti ganneessee naaf ustaaza kana waliin dhiqaa goote kam akkam Habiibi ayyaa samaatti jirtaati. Allahu akbar hai wadaboo. Hakumaan siifi maasiin jaalladha wallaahi. Hakumaan siifi maasiin jaalladha wallaahi. Dhalaa hin dubbisu ani amma dura yaa ustaaza kiyya dhageeffadhu narraa atummaan na yaalaa kaase silkiin sii dawwala. Silkii tiyya keessa bilbila kee guute onnee tiyya tanaatu baay'ee siyaate yaa ustaaza kiyya yoo ni kaasu didde anaa miti jaalalama hundattuu taphattee yaa aboo qalbii tiyyaa baay'ee si jaalatee dhiifama naaf godhi yoo nifnatti aartee waan akkanaa sanatti ustaanni hin aanu sin jaaladha malee ani sin dararu akka dhalaa garii qarshii sirraan guru annama maallaqa dooraa siiroo baane dhageeffadhu isaa.
أستاذ خي دقي هالاني جبادون سنجا أما سلابتني هدو سجالنا والله برنوتني أتلين نوتاتي جرت بردوغاني جولين تنيتون إسبايي سجالتني قد سقي قرآنا جلت أركماني مركز بريدا نموني بيتني بغنا كان دفتن دمت خيسني مي أستاذ خانا ورن جالتني يا أستاذ خي يسين جالتاني dubbii xiyyeetan bar hijiban sahini onne xiyyata kale bar barambarani jaalala ustaazaatu guten ajjaani maqaan isaa eenyu jeetii gaafadhe asladdiin naan jee beek doktortenni bar doktortechini yaa ustaaza ani hedduu si jaaladhe maaliin godha silaan dhufee si dubbadhe akkaana jeen ani boru ustaaza birattiin dhiyaadha itti marameetiin ammaasis dhungadha yaa gaggeessaa lamaan du'aayinaaf godha yookaan isiniin jaa isiniin hambaadha maaliif yoo naan jettan du'aayinaa goote ustaaza maramee onneen na fayyite maali yaa habiibi hoggasmaan rakkattee guyyaa arraan taanaa الله أكبر الله أكبر هاملي أكن له أبشروا guyyaa ينام arraan taanaa تقبلنا guyyaa arraan taanaa ispoonsara taatee tan markaza tana irratti nafitti magaalaa Hararitti fumaaf na buuftee magaalaa Hararitti kan na gabbuufte hoteela guddaadhaas barnaa kireessite miti wanni sinnaa goote hoteela guddaadha wayinnaa kireessite aboo mucaa walleen tujjaara urgoyte aboo mucaa walleen tujjaara urgoyte makiinaa manaatis barisiin naa fide buna owwaa tokko irra na obaaftee walaloo bareechuu qabda barnaan jettee naaf kareessite boo golgubbaarra pooqii heddullee tujjaarii addunyaa gurguddoo irra nuu jaarii ati hedduu si jaalanne yaa firduusaa gashti amiira tokkoffaa beekii isin tuni ustaaz ammaan faanuu beekanii beeytanii walleen duraan qarshii liqii irraa gurtanii hoggaan isii jiru ribatta callisanii takbiirtaa hawwitu ammoo yoo gootanii isii isinii kan malee isin hin barbaadanii doktor Firdoosaa الله jechuun abbaa أكبر keetti caalti الله أكبر هيه doktor Firdoosaa jechuun abbaa keetti caalti na dhagaye habiibii tujjaara Itoophiyaati waan ati barbaadde ammasii kanniti an takkaan agarree nama akkasiiti maashaallah miyyoon hedduudha bareeddi yaa rabbi tam akkasii nu heddummeessi jenna yaa doktor Firdoosaa hedduu si jaalanna yoo si wallalle nuti dhugaan tafshii taana walin lalluu nagayatti hojjumaan jiraanna eegaa si jiila si gabaa Arraaf walaloo sittiin الله xumuraa أكبر ifa manaaf godhaa kiyyata gongora hanga waliif dhurnoo nagayaan naaf tura makiinaa doktor Fildoosaan naa kireessiteetu narra jira bakka nagayetti dhugaan hin jirtira makiinaa bu'eetiin booda isinii dabalan. الله أكبر أوكي